dhaginaaf oolu kan addunyaa keenya biyya keenya dabalatee barame ta'uu hin taane meekaappii kan fiilmoota muuziqaawwanii fi tiyaatiroota garaagaraa irratti hojjetamuuf wantoota taatee achi keessa jiru fakkeessuudhaaf oolu irratti xiyyeeffachuudhaan kan qophii qindeeffanne isin biraan geenye jechuudha. Egaa dhimma kana irrattis keessummaa tokko affeerrinitti kan jiru keessummaan keenya waaqayyaa katamaadha kan jedhamu waaqayyaa istuudiyoo keenyatti baga nagaan dhuftee isin jedha jalqaba. Ayyeessinis baga nagaan eegdan. Egaa hojii meekaappii keessattuu hojii meekaappii kan miidhaginaaf ooluu fi kun kan fiilmiiwwan garaagaraa hojjechuudhaaf tajaajilamu ni jiraata. Addunyaa keenya keessatti kanneen akka Hollywood, Bollywood jennee kaasuu dandeenyu keessatti kanneen beekamanidha wantoonni akkasii kuni biyya keenya keessatti hagas maraa kan beekaman miti. Mee garaagarummaa isaanii irraa akkanu kan meekaappii miidhaginaa fi kan kanaa jechuudha fiilmoota keessatti kan tajaajilamu. Tole nuti Oroowwoodiin bananna fuula duraas. Egaa garaagarummaan meekaappiin bareedinaa fi kan fiilmii gidduu jiru kan bareedinaa sun hundi isaatiyyuu hawwanni itti wal fakkaatu piroosesiin isaa yookaan immoo adeemsi isaa bifa namaa san jijjiirudha. Bifa namaa jijjiiru jechuun itti miidhagu. Gaafa jijjiirru inni miidhaginaa jenne attiraakshinii isaa qalbii namaa hawwatu fiduudha. Bareedinaa meekaappii bareedinaa kan jenne sun attiraakshinii yookaan immoo hawwannaa qalbii namaa hawwatu yookaan immoo meekaappii qalbii namaa hawwatu ija namaa qalbii ija namaan seenee qalbii namaa hawwatu san gochuudha kan bareedinaa. Inni fiilmii kun immoo karaaktera yookaan immoo fakkaattii taatotaaf kennamutu jira. Fakkaattiin taatotaaf kennamu kuni fakkeenyaa fi ani waaqayyaadha. Garuu gaafan diraamaa tokko hojjedhu yookaan gaafa fiilmii tokko hojjedhu obbo Tolaan ta'a. Obbo Tolaanii umurii 80 yoo ta'e meekaappiidhaan ani dirqama nama umurii 80 ta'ee mul'achuun qaba fuulli koo. Kanaaf nama umurii 80 fiduun dirqama miti. Nama umurii 21 80 geessuun hin danda'ama. Kana jechuudha kan hojii namatti hojjettu. Tokko isaanii inni biraadha ammoo waan qaama keetii irratti ta'u yookaan immoo fiilmii keessatti hin argata. Konfiliiktii keessa walitti bu'iinsatu jira. Walitti bu'iinsa san gidduutti immoo wal miidhutu jira. Miidhama qaama keetii irratti mul'atu san agarsiisuu meekaappiin tokko isa kana kan hojjennu. Miidhamni sun maaliidhaan dhufa yoo ta'u albeedhaan muramuutu dhufa. Rasaasaan rukutamatu dhufa. Cuubeedhaan waraanamuutu dhufa. Siigalee mukatti bu'uutu dhufa. Wanti si miidhu hin beekamu. Siigalee yaa ta'u kamiinsu yaa ta'u waan gogaa baddaa keetii irratti mul'atu miidhama kamiyyuu meekaappiidhaan. Akkaataa iskiriiptii yookaan barreeffama fiilmitii fi tiyaatiraa fi diraamaa irratti taa'isaniin gogaa keetii irratti mul'isu jechuudha qaama keetii irratti mul'isu jechuudha. Meekaappiin fiilmii yookaan immoo tiyaatiraa yookaan diraamaa kun jechuudha. Mee hojii kana akkamittiin eegalte hojii akkasii keessa biyya keenya keessatti immoo hagam baramaadha wanti kun? Egaa ani kan inni eegale ogummaa kana dura nan baradhe bu'uurasaa. Kan fiilmii ittiin hojjetan kun biyya keenya keessatti barnoonni biyya keessatti itti kennamu ani hin argine jiraachuu mala afaan guutee hin jirus hin jedhu jiraachuu dhiisuus daraa waan odeeffannoo san hin qabu. Garuu biyyuutii meekaappii yookaan immoo kan bareedinaa kana dhaabbileen dhuunfaa keessattis hin kennamaa jira baay'inaan jira. Dhaabbilee dhuunfaa mootummaa keessattis hin jira. Fakkeenya faana kan mootummaan baradhe. Dhaabbata pooliteeknika fiichatti baradhe. Pooliteeknika keessatti hin kennamaa ogummaan kun jechuudha. Kanumti kanaa qofti. Amma kennamaa jira. Anillee kanuma barsiisaa. Akka carraatti kanuma barsiisaa jirta. Eessa barsiisaa jirtaati? Pooliteeknika Bishooftuu. Kan Bishooftuu. Ogummaa kana barsiista. Ogummaa kana gaafa isin jedhu bareedina qaama namaa irratti yookaan dubartiin takka yookaan dhiirri tokko qabaachuu qabu maaliin wal qabatee waa sadii irratti hojjetta. Fakkeenyaaf rifeensa, gogaa fi qeensa irratti. Kan miidhagina kan jalqaba jechuudha. Leenjii kanarratti kennina jechuudha. Meeshaan amma waan hojjechuu deemnu kanarratti hundeeffanne yookaan immoo san biroo godhanneetti sitti hima. Waan gogaa fakkaatu yookaan immoo gogaa murame jiramtii ree. Qaama murame tokko. Qaama murame suni gaafa maafa mul'atu akkuma gogaa murameetti akka mul'atuu fi kan gogaa fakkaatu harka keessa kanarratti hojjenna. Isa san maalirraa hojjenna? Akka warri faranjii oomishanitti fayyadamanitti. Laateksiin jedhamtu jirti. Laateksiin kun wal qabsiisti yookaan gogaadhaa fi piroodaaktii waan gogaa keessa irratti daballu san walitti qabsiisti. Hojjechaa agarsiisna. Inni biraammoo dhiigni jira.
Isheen kun amma dhiiga. Bilaadha jettee taa'anii dhiigitii shuwaan sirrii dhiiga. Bilaadha oomisha laal prodaaktii godhanii warshaadhaan oomishanii dhiiga kan fakkaatu kana. Dhiigalee? Dhiiga fakkaata malee dhiiga miti. Dhiiga miti dhiiga fakkaata malee dhiiga miti. Halluun isaa saadha? Dhiiga kana kan warshaatti oomishamee yoo jiraachuu baate garuu anuma fakkeenyaaf tarii dheetan viintoonii rifadheef. Viintoo sadagoom. Kanaaf wantoota dhiiga fakkaachuudhaaf yeroo baay'ee halluun isaanii deemu kana waan akkasitti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Diraamaawwan fiilmiiwwan Itoophiyaa fi fiilmiiwwan Oromiyaa tokko tokko irratti gahu gaafa argitu baay'inaan maal argita? Viintoodha. Yeroo baay'ee amma wanti inni na dhiisee tokko wanta taajabu jalqabuu dandeenya wanta hojii hojjettu bilaabis wanta barbaachisu of eeggannoodhaaf wanta barbaachisu hundumaa goonee wanta ta'eefi garuu taajabbii tokko wanta ofii kooti na dhibu tokkoon sitti hima yeroo baay'ee fiilmoota biyya keenyaa hedduu isaanii yommuu ilaaltu egaa meekaappiin akkasii kun hedduminaan biyya keenya keessatti gatii hin jirreef natti fakkaata ogummaan kun gatii hin jirreef natti fakkaata. Namni tokko fakkeenyaaf waraaname taatee hojjetu wajjin yommuu wal bira qabamu nama waraanamu jechuudha. Waraanamee cuubeedhaan yommuu waraanamee kofu eessa waraanamee hammam dhiigee yookiinis bakki madaa sanaa hin mul'atu. Namichi kufa dhiiga wayitu uffata sanarratti nama. Akkasumas? Eeyyee. Maaliif kun maaliif na amansiisa ma amansiisa kun? Maaliif akka ta'e maaf akkas godhanii jettee na gaafatte? Ogeessatu hin jirre. Sigalee ogeessi meekaappii kana hojjetu guutumaatti yookaan immoo bal'inaan akka hin jirre waan hin jirreefi irra utaalan yookaan immoo namni erga rukutame booda dhiinni isaa maal jedhee viintoon itti naqanii raawwataniiti xiqqoo ishee mul'isanii irra utaalu. Kuni maaliif ogeessi waan hin jirreef. Amma maal jechuutti jira maalitti amma egaa wantoota baay'eetu jira jettee jirta. Jaarsa naa darbuunni inni nama waggaa torbaatamaa suni. Sittaaf. Naa darbu. Kan amma harka kee muruufani. Muruuf harka koo. Fakkiidhaan baga ta'e baga aduufaadha. Albeefaadhaan baga ta'e. Kanaaf jalqaba amma egaa maal gooni. Amma. Laateeksi. Sooftii kana fayyadamuuf. Sooftiin kun booda maal taate gogaa kee bakka buuti. Gogaa muramu san jechuudha. Kanaafi gogaa keetii irratti akka walitti wal qabatu. Gogaa kan biraa uumuu qabna. Qaama irratti gogaa lammaffaa kan uumamaa isa kana malee kan lammaffaa kan uumuu qabna jechuudha. Fiilmiiwwan keenya keessatti muuziqaawwan keenya keessatti taatee taphatamu irratti jechuudha. Maal waaqayyamaatti. Muruu fan deema. Muri sitti kenne waan hundumaa siif rabbitti hin kenne. Amma kan muramu laali. Gogaa leerri gogaa kan biraa sun hojjetan. Gogaa nan hojjedhe malee gogaa waan isiin siif hojjetee miti kan muramu. Isa waaqni na hojjetee maa akkamitti. Humna hin qabu. Garuu nama ansiisa hojichi. Dirqama amansiisuu qaba ka. Sigalee. Akkuma isin jedhe garuu gaaffii jalqabaa yookiin akka yaadaattis ta'uu danda'a. Barteen fiilmoota yookiin tiyaatiroota ta'uu danda'a muuziqaawwan kiliipoota biyya keenya keessatti hojjetaman keessatti barteen wantoota akkasii kana fayyadamu agam jira jechuu itti yaadda wal beeku dhabuun akkuma jirtu ta'e jechuudha. Barteen hin jiraatu gaafa isin jedhu waa meekaappii hojjechuudhaaf hin dhama namni waanuma argeen sanmoo saayinsii yoo deeggarte malee odeensi amansiifachuu irratti si rakkisa. Keessayyuu maaltu maal yaadisti fakkaate muuziqaawwan garaagaraa yookiin fiilmoota garaagaraa agartee ta'e yoo ta'e barreessaan walaloo barreessaa yaadaloo kiiloogiraafara piroodaakshin maanaajarii daayireektara jedhee nama tokkodha. Inni nuti kun iyyuu fakkeenyaaf egaa meekaappii namni hojjetu yookiinis dhimma kanarratti namni hojjetu tiyaatiroota fiilmoota keenya keessatti hanqinni kana jettee yaaddu hojii tokko keessatti wanta hundumaa namni tokko dhuunfachuu danda'u. Maalintu na beektaa? Hojii nati kophaa kee hojjettu waan hunda irrattuu iyyuu ati manaa jira. Ati piroosuudara, kaameeraa maanii, meekaappiillee taatee hojjettu. Yoo baddes yoo toles namni koomeentii si godhu hin jiru waan ofii keetii hojjette waan ta'eef. Intala iyyuu dhanii yaaduun. Kanaaf sanatti jechuufani. Wanti hin beektuuf. Sigalee
sila yon akuma ogumma ogumma tin nama gara gara acik ezat kerut ani jarra meni yokan imo bahagian ogumma sani tin walitir fani ujatan teh hoji gara gara yokan hoji baredu jicu dan da anta. Hoji kan isti mal tu anton si mardan juru ega makeup kan hoji cuke sa hoji tan alto katoko nama teh toko nama muri di dama toko jatah mago teh. Ego angkat jatah masih fakat eh serka fakat demi gulat. Teatra dungko kisah tu bayi nak jatuh tergantung fikir nak kasih. Iya iya. One setum. Iya. Ugana kena jerai roh toko. Iya fan ni nujur abjar jerai roh. Orang bibi eksisa tu tu orang bama jera. Har dungko, saya mina har guma tu tu. Mereka tu jatuh jera, jatuh jera. Jatuh chef jatuh jera. Iya, natu jatuh jera. Iya. Abah tertishen. Iya le. Wajah jatuh chart. Hati guma mir. Director kena lah. Kalau dari, hati kuma merah, dapat terti baru sih. Saya wonder, make up kuno na, lale, jicun ini malah tiga mende, dalam musa, lufu saat itu featuring sini, kan ini mau fully sini, one berbadu misal lufu saat itu tiga mende, itu mah dengan kisah te, agar hujit tiga lecet. Iya, kawan tu nak kasih jerat tu, kawan hujikan kes. Malah, na, toko fute, nama kami beragoh cut, kawan tu teh biar cut. Tapi, kini, umum masa nak jadaru, dah jerod af. Aye, malah fi, akadat ya, wanita sana skripting baru faham sana ini, nama sana fidur abe teh segala. Aye, skripting baru faham sana jenis ni, hati sana ulfak kesuran tu. Aye, aye. Raja desa makeuping kunis kanu, mesti rehoji sa. Kanu. Filmot, musika teater itu alat ti, marat ti macam mana dah hoji kan kesat. Klipi. Eh, klipi kasner. Klipi, teater itu filmot alat ti. Wan tua tak kami. Atau kata kau mal tu jelas tifakat. Namun ni make upi full sahannya. Gua rasa ni. Nama dekau gua sahni injiran. Iya iya. Berarti apa sih? Injiran. Malah sih injiran. Siapa future? Wan clip orang terle. Biar kenyat beramu batus. Clip itu serbuk agak agak rati. Make upi jadi jawa. Make upi after effect itu kan. Agak film ini tifakat tu ti. Wujud sama tu jero. Cikal eh. Suni. Wah, audiensi kelipisan serbicisan ilalufi, serbicisir bermusuni, aku wal sematul afi wan beramti. Mega, wan tuh hujah charger kan? Ama mal serkan rajir. Ama, already malif Google keti wajib walitnya aku wal fakata demo. Wal fakat juga berikan. Iya, wal fakata demo. Sani ciri clear. Mamu mal, iga, tikwasih iga. Akad iga, iga fakat. Iya, iya. Sani ciri nama. Kanaf isabis wanti kau pai hingga lecur aku tu mati. Iga fakir sudah? Eh. Eka. Di ninjera ama malu gua tahu ti kuni dua tahun ini dibaca ni. Ani mau kem modifikasi ni ti. Wan berarti fit proses berarti fit allu denda. Akan iga ti ti. Saya dong denda. Hidi dibaca ni. Capistiki. Jatit. Isan ti fakat. Eh. Ini tak cuma. Hal. Halun sa. Halo kanan akan fila tapi isu mak kulkulu dah kum maka wanita bukan berong kabu laki akan betul misalnya, jadi misalnya sa misalnya aku akan betul misalnya. Kenapa kan makeup yang amat hijau cerah tu kuni bayan sa makeup ini lagi nafor misalnya wanita sa orang jecuran deh jecur. Kuni igu ma akan igat igat. Iya. Sana akan one brand final. Yeroba ye filmi kita kini kesat winter orang jadi jadi tajalka. Iya. Isu mau faham yeroba ye. Betul pihak kesat. Yeroba ye kasih. Mana sih teh? Bayi nani sih, sebab apa meluwa ini sebab entah ni kos tidak, entah ni orang ni cuni gatim sami ada, gatim yang asal ni wang kan kita ni. Isteri aku nama mereka fakir. Gudah lah bayi gudah lah isteri guru guru. Apa jari kani guru rutin guru guru mana? Sambitte lafar riset anggalu, sana kasih anggalah surra. Mal tujuh lah, winto kan sambitte anggalah surra fila tanam ni. Malak asa sana dan demi cura fiti sih sana. Dan laka sa bahasir rice of kusah cura fi sani anggalah. Am fakir ni fmaring goreng. Dura maling kure, iya. Jalan kau. Izin saya maling kure, kanan dibe. Iya. Malah dah. Hami kanaf udah tu santik kuat kesurafi. Kanaf malay itu hamma kanah bayi nasa itu kawan ne. Sekarang faedah muni berbaju. Iya. Iya. Kau masih berbaju. Ibang kau sana, kau suka cungku. Kuni? Fakir jalan kau sana dibe data. Dibe setelah mafah kanah dibaca jerta. Oh maru kungko. Malif sete. Haluar wan umfida. Malif halun sama ti koche. Gara-gara mati kau sih kapal saja. Itu ni ada. Lainkah. Yang mana tu gafan dibu. Beni saat ikut ini guru aja unjira. Kadimat unjira macam ni. Isu masa nuju fiduraf. Gafilal tu guru aja macam ni. Iya. Tiga le.
gaafe ilaaltu. Kaduraa immoo yoo ilaaltee xiqqooshee bakka buuse suni garmalee diimata. Eeyyee garaagarummaa xiqqooshee ni qabaata. Eeyyee. Gara maallaqaatti yeedaruuf akkamiin carraaqqii tokko tokko fakkeenyaaf yeroo dorgommii garaa garaa jiraatanii kubbaa miillaa ammallee gaarii yeroon isaas hin eeyyamu malee wannoota akkasii kun hin jiran hin turre waan akkasii yaalte hin beektooti. Yeroo kubbaa miillaa meeqa kubbaa miillaa ta'uu danda'a wantoota garaa garaa fuula namaa irratti maal maal wanta. Hojjetama. Agassi naannoo keenya keessatti waan akkasii sanaan hin yaalle kana dura. Barbaachisaatis agas guddaa maalidhaaf kan jedhu wanta hin jenneef malee. Hojjetamuu hin danda'a biizinasii jijjiiranne garasitti waan akkasii isaanitti deemuu danda'u egaa murtoo ofii murteessitu mool of caalmatti garuu warra piroodaakshin fiilmii hojjetan yookaan immoo fiilmii warra hojjetan kana wajjiniin walitti dhufeenya guddaa qabaachuudha. Isa dhugaa dubbachuuf aniyyuu akka harki koo wanta citeetti natti dhagahamaa jira itti hin citi. Miirri hin jiru garuu gaafa ilaaltu. Wanta citee natti fakkaachaa jira. Garuu harka keessa irratti wanti dhagamu hin jiru. Maal akkam nan kunneen. Garuu wanta cite hin fakkaata wanta cite hin fakkaata egaa yeroo keenya jarjartuu yeroo amma jiru wajjin maal maal wajjin haa ta'u malee itoo sirriitti caalmaadhaan hojjetame immoo ammayyuu hin fakkaata garuu halluu sana amma ta'ee fi duratti xumureera. Horii adii amma efesiin isaa yookaan immoo waan ta'uu qabu finniirra jechuudha. Xiqqoo shan ilaaluun isaa yuunatti fakkaachaa jiran dhugaa natti fakkaachaa jira. Baay'ee namatti tola egaa hojii artii cimaadha kun wanta ta'eef qabatamaadhaanis daawwattoota keenyatti akkasittiin agarsiisneetti kan jiru nama ta'e sarpiraayiz gochuun qabateera. Dirqama sana. Amma kana siis amma kana siis dhamaasise nama ta'e naasisuun dirqama ta'a jedhee isa yaada. Moo hin eeyyamu ogummaan kan. Rakkoon ga'u maal kunoo agarsiisaa irraa miti nuti namni ispeeshaalii oromooni warri toora kanarratti bobba'anis yoo danda'ame. Aga danda'ameen gara sirrii ta'etti waan sirrii ta'e irratti waan hawaasni ittiin fiilmiin keenya hojjetamee maal jira haga gaafa eebbatitti fiilmiiwwan Oromoo kana hundi keenya duuba deebiin ilaallu sanaan booda hawaasa keessa jira amma yoo ilaalte fiilmii afaan Oromoo kan beektatti hawaasa gadi baatee Oromoo tokko yoo gaafatte yoo dhuguma sitti mee baay'ate fiilmii eelaa sitti mana. Sanaan alatti fiilmii tokko fiilmii afaan Oromoo Oromoo ta'e garuu yoo lakkoofte baay'een jira bara. Waaqayyoo katamaa ulfaadhu baay'ee ulfaadhu sin jedhama qaala wantoota keenyaatiin egaa wantoota keenya qophii qabiyyee miidhuu dubbataatiin qophii gumaata keenyaatiin dhimma meekaappii keessattuu fiilmiiwwan tiyaatiraa fi muuziqaawwan kiliippii keessatti kanneen hojjetamuudhaaf qabanii fi egaa ogummaan kun heddumminaan babal'achuu iyyuu habaatu malee kanneen bu'uura ta'uudhaaf danda'an wantoota tokko tokko kaasne qabatamaadhaanis egaa waaqayyoo wajjin turte taasisneen waa muraasa isinitti agarsiisneeti kan jirru egaa isinis akka irraati waa hubattan abdiin ni qabna qophiin miidhuu dubbataa qabiyyeen kanneen biroon itti fufuu garuu qophii gumaataa keenya kanarraaf jennee asuma irratti xumurra waan hojiin turtaniif galanni keenya guddaadha ulfaadhaa sin jedheera.